Kan kabajaaf jaalalaa nagaan keenya isiniif habaayatu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota TV of Channel Itoophiyaa kun TV keessan of Channel Itoophiyaa sagantaa afaan Oromooti. Qophiin immoo qophii odeeffannoo hoppiiti. Qophii keenya odeeffannoo hoppi kan guyyaa har'aaf qabanneen isin dhageessisa. Qophicha kan isin dhageessisu Misgaanuu Asaffaati. Jalqaba irratti hangafoota isaaniin duraanfadha. Waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa baakoo miseensonni biyya alaaf biyya keessaa jiraatan tumsa isheef akka godhaniif waamicha dhiyeessiteetti. Haaluma wal fakkaatuun waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa giixoo hojii afuraatiin cinatti tola ooltummaa addaa irratti bobbaatee jiraachuun ishee beekameera. Kanneen jedhanii hangafoota odeeffannoo keenyaa kan biyya keessaati gara odeeffannoo addaa kan guyyaa har'aatiif qabnu isiniif dhiyeessuuttan darba. Dargaggeessi Waaqayyo hojii isaatiif isa filate tokko sababa of tuulummaa yaada garaa isaatii fi kufaatii hamaaf of saaxiluudhaan lubbuu isaa balaarra buuseera kanneen jedhan hangafoota odeeffannoo hoppi kan guyyaa har'aatiif qabannee isiniif dhiyaannedha. Gara odeeffannoo keenya bal'inaan isiniif dhiyeessuuttan darba. Waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa baakoo miseensonni biyya alaaf biyya keessaa jiraatan tumsa akka isheef taasisaniif waamicha dhiyeeffatteetti. Yaaqoob Balaay guutuu gabaasa kana akka itti isiniif dhiyeessa. Waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa baakoo miseensonni biyya alaa fi biyya keessaa jiraatan tumsa akka isheef taasisaniif waamicha dhiyeessite. Magaalaan Baakoo magaalaa guddoo biyya keenyaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 250 fagaattee kan argamtu yoo taatu, magaalaa guddoo godina Shawwa Lixaa Amboo irraa kiiloomeetira 125 fagaattee argamti. Akka namoonni haalaan keessa beekan dubbatanitti waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa magaalaa kanatti kan eegale akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1994tti yoo ta'u, yeroo sana miseensonnis ta'e namoonni dhugaa kana beekan tasumaa hin turre jedhu. Haaluma kanaan namni maqaan isaanii obbo Yohaannis Guddinaa kan jedhaman iddoo kan biraa irraa sababa hojii mootummaatiin bakka kana dhufan. Haaluma kanaan dhugaa kana namootaaf qooduudhaan mana isaaniitti waaqeffannaan eegalame. Kanumaanis baay'inni namoota achitti waaqeffatanii dabalaa yoo adeemu hojjetaan wangeelaa yeroo sanaa fi amma immoo luba ta'uudhaan yuuniyenii miishiniitii Itoophiyaatti hojjechaa kan jiran lubni Tamasgeen Iddeessaa tokko jedhanii hojii wangeelaa iddoo kana eegalchiisan jedhu. Iddoo kanarratti bara 1994 obbo Yohaannis Guddinaa kan jedhamu addana jiru. Hojii mootummaadhaa dhufanii as jiru. Isaan Adventistiin isaan oomichaa jira. Asan jiran kottaa sagantaa jalqabnannaan sanbatti mirti qirincaa fi goonee baadiyyaa irraa dhufneetu asitti sagantaa jalqabnee mana isaatti achumaanii sagantaan sunitti mafufee sagantaan suniin guddatee achumaan maqaa sana bara 1994 sana immoo waldaama ta'ee iddoo kanatti jammarame Gloobaaliin Paaster Tamasgeen Iddeessaa kan jedhamu ufanii asirratti Gloobaaliidhaan hojii jalqaban. Haaluma kanaan namoonni adda addaa hojii mootummaatiin barattoonnis barnoota sadarkaa lammaffaatiif jecha gara magaalaa Baakoo yoo dhufan mana namaatti waaqeffachaa baay'inni namootaa immoo kan duraarraa dabalaa akka dhufes ni dubbatu. Kanuma bu'uureffachuudhaanis baay'inni namaa dabalaa yeroo deemu bakka amma fiildii lixa giddu galeessaa keessatti hojii isaa hojjechaa jiru kireeffachuun itti waaqeffachuun eegalame. Yeroo garaagaraa barattoonni manni barumsaa sadarkaa lammaffaan magaalaa kana waan jiruuf baadiyyaarra nam tokko lama dhufuu jalqabanii iddoon sun nu hanqachuu jalqabdee teenyee mari'annee waan goonu yeroo dhabnu akka tasaa ta'ee biiroo nama fiildii keenyaaf waajjira manni nama fiildii keenyaaf waajjira ta'ee jiru namni dhuunfaa ijaarratee akkasumatti foddaa hin qabu maal hin qabu banaa ta'a. Mana sana barbaannee namni nu argee kireeffanne
achitti egaa waaqeffachuu jalqabnee. Haaluma kanaan seenaan kan hin daganne lubni Tamasgeen Iddeessaa yaalii adda addaa taasisuudhaan lafti waldaa kanaaf ta'u akka fuudhamu taasisuudhaan bara 1997 rakkoo mana kiraayee keessaa ba'uudhaaf jecha manni giddu galeessi keessatti waaqeffachuuf oolus ijaaramuu isaas ni himu. Paaster Tamasgeen kun yaalii godhaniin lafti hammi waldaan kun irratti dhaabatee jiru kun mootummaan gaafatameetu mirriitiidhaan nuu kenname. Yeroo nuu kennamu bara 1997 iddoo kana irratti amma diigamteetti gidduu kana kan jirtu waldaama giddu galeessa tokko gidduu kanatti waldaa wayii ijaarree. Lubbuun haaraas waldattiitti dabalama. Namoonnis haalota adda addaatiin baadiyyaa irraa gara magaalaatti galuun akkaan gaafa dabalaa adeemu immoo waldaan bara 1997 ijaaramte kun tasuma miseensa waldaa kanaa hanqachuudhaan furmaata kan biraa barbaaduudhaaf kan dirqaman ta'us kanneen rakkoo waldattii keessa beekan ni himu. Haaluma kanaanis koreen waldattii dhimma kanaaf furmaata barbaaduudhaaf mari'achuudhaan kallattii adda addaatiin koreen ijaaramuudhaan qarshiin hangi tokko yoo walitti qabamu kanaanis waldaa kanaa jalqabsiisuudhaaf meeshaalee barbaachisan bitamuu kan eegalaman ta'uu namoonni kun ni heeru. Haaluma kanaan hojii kana jalqabnee sadarkaa irra geenyee jirru obboloota hafuuraa tokko tokkoof yommuu ibsinu lubni Yohaannis Olaanaa qarshii 200 deeggarsa nuuf taasisnaan nus kanaan hojii ijaarsa keenyaa tokko jennee jalqabnees jedhu. Miseensi dabalamaa deeme. Barattoonnis baadiyyaa irraa dhufan asis namni amanee dabalaa deeme. Yeroo dabalaa deemu immoo manni amma jennu kun nu hankaakaa deeme. Kana booddee boordiin taa'ee mari'atee maal goonu waan jedhu mari'anne isa booddee waldaa saba kana ga'u waldaa hin ta'a jedhamee itti yaadamu ijaaruudhaaf karoorfanne garuu baay'ata somaan qabnu. Teenye mari'anne maal gochuutu nurra jira yeroo jennu konfiraansii wayii qopheeffamee galii sassaabbachuudhaaf yaada qopheeffanne. Kanarratti yaada kanatti Waaqayyo nu milkeessee konfiraansiin kun raawwatamee naannoo isa harkatti argannee fi isa waadaa nuu galame wajjin naannoo birrii 800 arganne. Isaan hin jalqabna jennee maateeriyaalii dhagaa buufannee feerroo bitannee amma immoo harki keenya duwwaa ta'e. Gaafa nuti lafa kana safarree yookaan ogeessi dhufee lafa kana safaru homaayyuu hin qabnu garuu akka tasaa ta'ee wanti dagatamuu hin qabne. Waaqayyo nu gargaaree karaa Paaster Yohaannis Olaanaa akka dhuunfaa isaaniitti isa ta'u akka dhaabbataatti haa ta'u birrii 200 nuu erganii isaan lafti kun xaragamee baajetii sanaanii hojii kanatti jalqabnee itti fufne. Haaluma kanaan faarfattoonni miseensa waldattii ta'anis dhuunfaaf gareedhaan ta'uudhaan faarfannaa baasanii galii achirraa argamuunis waldaan kun akka ijaaramtuuf taasisuudhaan seenaa kana itti fufsiisanis jedhu. Faarfattoonni waldaa kana wanti baay'ee itti galateeffamuuf Waaqayyoon itti galateeffachuu qabnu dhimmuma kanaaf gadi ta'anii mari'atanii gareen lama faarfannaa qopheessanii yeroo lama faarfannaa eebbisiisanii baasii isaanirraa argameen yookaan immoo galii karaa isaanii argameen manni kun ammaatti akkasittiin itti fufuu danda'e jechaadha. Ogummaa adda addaa kan qabanis waldattiidhuma kana keessa waan jiraniif isaanis hojii kanaaf tumsa adda addaa taasisuudhaan miseensonni waldattiis yeroo tokkoof iyyuu dadhabni utuu hin jedhin hojjechaa kan jiran ta'us ni dubbatu. Dabalataan Waaqayyo kan inni nu gargaare ijaarsa kana keessatti ogeeyyii baay'ee waldaan keenya qabdi. Ijoollee waldaa keenya keessa jiran injiinaroonni maandisoonni hedduun jiru. Ogummaa isaaniitiin bilisanii tajaajilu san waan ogummaa isaaniitiin hojjetamu waan qarshiin itti ba'u qarshii baasanii amantoonni keenya illee bonaaf ganna toon jedhin ganama galgala toon jenne sa'aatii waamamanitti humna isaaniitiin jechuudha. Maallaqa isaasitti baafne sana kan humna namaatiin hojjetame too tilmaamni dachaa isa sanaa ta'a jechuudha. Haaluma kanaan hamma guyyaa irraatti geenye. Kanaaf miidiyaa kana kan hordofan miseensa waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa fi kanneen biroonis biyya alaas ta'e biyya keessa kan jiraattan isa nuti jalqabnee asii hin geenye kana nu gargaartanii waliin xumurree keessatti Waaqayyoon akka galateeffannus imaanaa guddaa nutti kennatu. Dhaamsi nuyi qabnu egaa waldaan kun waldaa Waaqayyooti. Waaqayyo immoo kan inni biyya lafaa irra nu kaa'eef amma biyya lafaa kanarra jiraannutti waan akkasii kan akka nu hojjennuu fi kennaas Waaqayyotu nuuf kenna. Kanaaf amma nuyi hamma ammaatti waan uummanni keenyas waan kiisisaa keessa jiru harcaafatee karaa garaa garaas deeggarsa adda addaa arganneen iddoo kana geenyeerra. Sichi immoo amma nuyi itti fufuudhaaf harki keenya duwwaadha. Kanaaf biyya alaas kan jiraatan, biyya keessas kan jiraatan, mana Waaqayyoo ijaaruudhaaf fedhiisaa hawwiisaa kan qabaatan Waaqayyo kennaa kan isaaniif kenne hamma dandeettii isaanii kadhannaadhaanis deeggarsa yaadaatiinis
horii qabaniinis yoo jiraate akka isaan bukkee dhaabatan waamicha keenya dhiyeeffanna. Gaaf tokko xumurree keessatti walii wajjiniin Waaqayyoon akka galateeffannuuf nu bukkee akka isaan dhaabatanii maqaa Waaqayyootiin adaraa jenna. Bakki amma waldaan kun keessatti waaqeffachaa jirtu bonas ta'ee ganna teessumaaf mijataa miti. Ijaarsi waldattii immoo kunoo haala mul'atu kana keessa jira. Kanaaf waldaa kanaaf gama deeggarsaa kadhannaatiinis ta'e tumsa maallaqaatiin bira dhaabbachuudhaan eebba kanarraa akka hirmaannuun dhaamsa keenya. Waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa Giixoo hojii hafuuraatiin cinatti tola ooltummaa addaa irratti bobbaatee jiraachuun ishee beekameera. Gabaasa guutuusaa Seenaa Shibbiruutu akka itti qabatee isiniif dhiyaate. Waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa Giixoo hojii hafuuraatiin cinatti tola ooltummaa addaa irratti bobbaatee kan jirtu ta'uun beekameera. Ergamni waldaa keenyaa inni hangafaa fi ijoon akka gooftaan keenyaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos tajaajilaa tureetti hojjechuudha. Kunis faana gooftaa dha'uudhaan hafuurattis ta'ee foonitti namoota deeggarsa karaa hundumaan barbaadaniif tumsa gochuudhaan hanga danda'amaa ta'etti fedhii isaanii guutuufidha. Haaluma wal fakkaatuun konfiraansiin lixa Itoophiyaattis hojiin ergama wangeelaa qabatamaa ta'uun addunyaa biraan ga'uus hojjetamaa jira. Hojiin kunis addatti dargaggoota giddu galeessa godhachuudhaan hojjetamaa kan jiru yoo ta'u, namoota harka qalleeyyii fi akkasumas balaa adda addaatiin kan qabeenyii fi manni isaanii jalaa manca'e deebisanii dandamachiisuuf hojiin gaariin naannoo kanatti hojjetamaa jiraachuu Daayirektarri dargaggootaa konfiraansii lixa Itoophiyaa Lubni Taarikuu Shuuramuu himaniiru. Dargaggoonni bakka adda addaatti hojii keessumattiyyuu dhimma hafuuraan cinatti wanti isaan gochaa jiran baay'ee kan nama boonsudha. Waldoolee baadiyyaa keessatti sochiin mul'ata. Keessumaa gara magaalaatti immoo waan tokko tokko jira. Manneetii namoota harka qalleeyyii fi namoota rakkoo mudatee ijaaraa turanii. Akka Lubni Taarikuun jedhanitti godina Wallagga Lixaa bulchiisa magaalaa Gimbii naannoo addaa Qeeraa jedhamuun beekamutti kan argamtu waldaan Adventistii guyyaa torbaffaa Giixoo ergama wangeelaa afaan qofaadhaan lallabuu qofa utuu hin taane wangeela hojii qabatamaadhaan namootaaf qoodaa jiraachuun ishee himaniiru. Waldaan kun namoota harka qalleessummaadhaan daandii irratti kufanii argaman kanneen firaa fi nama isaan gaafatu dhabuudhaan rakkoo fi balaa dhukkubaan saaxilamanii jiraniif namoota baay'inaan 52 ta'aniif nyaata dhiyeessaniiru. Tarii baay'een keenya faarfachuu fi lallabuu qofaatu hojii hafuuraati jennee yaaduun barbaachisaa miti kan jedhan Lubni Taarikuun hojii hafuuraa keessaa xiyyeeffannoo dhimmoota akkasii kana irratti taasisuun eebba guddaa Waaqa biraa argachuudhaaf namoota dhuunfaas ta'ee waldaas baay'ee waan fayyaduuf namni kamuu xiyyeeffannoo isaa kana irratti gochuu qabas jedhaniiru. Sirriidha. Waldaa magaalaa Gimbii keessatti argamu keessaatii waldaan Giixoo jedhamu tokko dargaggoonni walumaan qindaa'anii namoota rakkoo nyaataa qaban keessumattiyyuu Gimbii keessaati naannoo Madaanaalamii jedhamee kan beekamu namoonni baay'ee harka namatti qabanii waan nyaatan kan hin qabne waan uffatan kan hin qabne bakkee sanarraa aduudhaan waxalamaa kan oolanii nyaata argachuu kan hin dandeenye yeroo hundumaa iji namaa ilaalaa achitti kan darbu maal goonu jedhanii ittuma yaadanii nyaata baay'ee ga'aa ta'e qopheessanii ittoo qopheessanii jarri kun kan isaan godhanii baay'ee kan si gammachiisu namoota 52 ta'anii nyaachisanii quubsanii eebba fudhachaa oolanii ijoolleen keenya baay'een isaanii iddoo tokko tokko sirriidhaan faarfannaa kana maxxansuu birrii gurguddaa kana kan irratti baasuu irratti hirmaannaa isaan godhan guddaadha. Garuu inni sun akkuma jirutti ta'ee inni isaan amma hojjechaa jiran kun immoo Waaqa biratti baay'ee gaariidha. Yesuus kan beelaan baasaa kan daaran uwwisaa kan jedhe yaadachuudhaani inni kunis hojii hafuuraa keessaa guddaa ta'uusaa waan isaaniif galleef isaanillee akkanaatti himanitti namoota beelaan kana nyaachisaa turan. Kanaaf iyyuu faarfattoonni keenya iddoo adda addaatti argaman akkasuma dargaggoonni hojii tajaajila isaaniin cinatti namoota akkas beelaanii hidhii karaarra taa'an kana cina dhaabachuun gargaaruun wayyaa tirfii qaban akkasumallee nyaata isaaniirraa qoodanii isaaniif qooduun amman barbaachisaa akka ta'e egaa hunduma keenyaaf iyyuu mul'ataadha. Kanaaf iyyuu warri kaanis isaan kanarraa fakkeenyummaa kana fudhatanii utuu waan akkasii godhanii baay'ee Waaqayyo birattis ta'e nama fuulduratti illee hojii gaarii ta'uunsaa wal nama kan hin shakkisiifnedha jedheen yaada. Gaggeessaa waldaa Adventistii guyyaa torbaffaa Giixoo kan ta'an obbo Argaachoo Yaadataas gama isaaniitiin waldaan keenya
hamma humna isheetii namoota kafana hin qabneef kafana, kanneen beelaan rakkataniif nyaata, akkasumas kanneen mana jireenyaa hin qabneef immoo mana jireenyaa ijaaraa jirtis jedhaniiru. Hojiin nuti amma hojjechaa jirru kun hojii ergama gooftaa keenyaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hojjechaa turedha kan jedhan obbo Argaachoon, waldootiin kan biraanis dhimma kana irratti hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Hojii afuuraatiin waldaan keenya kan isheen hojjechaa jirtu namoota harka qalleeyyii ta'anii waan nyaatan kan hin qabne, kafana uffachuun irra waan uffatanis kan hin qabne, warroota akkasii nyaachisuu irratti, itti uwwisuu irratti, darbee immoo mana kan hin qabne bira dhaabbatanii deeggaranii ijaaruu irratti waan akkasii irratti bobbaatee hojjechaa jirti. Barbaachisummaan hojii hawaasummaa akkasii egaa Yesuus Kiristoos biyya lafaarra gaafa ture hojiin hojjechaa turedha. Warra rakkatan gargaaruu, kan dhabanitti nyaata kennuu fi dhukkubsattoota fayyisuu, hojiin kun hundumtuu ergama waldaa keenyaati. Hojii ergama Yesuus Kiristoosii ture. Waldaan immoo kan isheen bakkaan ga'uu qabdu waan Yesuus Kiristoos hojjete hojjechuu akka isheen qabdudha. Barbaachisummaa guddaadha jennee kan yaadne nuyi kanas hojjechaa jirru. Namni kamiyyuu amantaadhaan, sanyiidhaa fi qomoodhaan utuu adda hin qoodin hojii kana irratti bobba'uu akka qabus dabalanii dhaamaniiru. Waldaa kan biraatiif hojii wal fakkaataa akkasii hojjechuun dirqama mana amantaa hundumaarra jirudha kuni. Namni wangeela lallabu wanti inni gochuu qabu namoota rakkatan gargaaruu irratti, kan mana dhaban manatti ijaaruu irratti, kan nyaata dhaban nyaata kennuuf irratti eenyuyyuu bobba'uu qaba dhimma hojii kanaa irratti. Sababiin isaa ergamni Yesuus Kiristoos biyya lafaarra ture kan inni hojjechaa ture yeroo ture fi kanumaadha waan ta'eef namni hundumtuu sanyiidhaan afaaniin qomoodhaan utuu adda wal hin qoodin irratti hojii kana irratti bobba'ee hojjechuu akka qabuun dhaamsa qabaan. Dargaggeessi Waaqayyo hojii isaatii fi isaa filate tokko sababa of tuulummaa yaada garaa isaatiif kufaatii hamaaf saaxilamuun balaa hamaarra of buuseera. Guutuun gabaasa kanaa akka itti isiniif dhiyaata. Dargaggeessi Waaqayyo hojii isaatiif isa filate tokko sababa of tuulummaa yaada garaa isaatiif kufaatii hamaaf saaxilamuun lubbuu isaa balaarra buuseera. Akkuma beekamu sagantaa keenya torban darbeetiin namni maqaan isaa Wiiliyaam Fooy jedhamu waamicha guddaa isaaf taasifame tuffachuudhaan deebii barbaachisu akka kennuuf hafuurri qulqulluun yaalii adda addaa gochaa kan ture ta'us inni garuu deebii hafuurri qulqulluun isarraa barbaadu kennuu diduu isaatiin balaa hamaatiin miidhama guddaa keessa akka galee waliin ilaallee turuun keenya ni yaadatama. Haaluma wal fakkaatuun Waaqayyo ergaa kana fudhachuu diduu isaatiin tarkaanfii hamaa namni kun lubbuu isaa irratti fudhate sababeeffachuudhaan dargaggeessa kan biroof waamicha taasisuun isaa immoo barreeffamni seenaa nama kanaa irraa arganne ni qooda. Dargaggeessi kunis maqaan isaa Hazen Foos jedhama. Inni dhalatee kan guddate biyya Poolaand magaalaa Meeyin keessatti ture. Hazen Foos akkuma Wiiliyaam Fooyin dargaggeessa of kennaa fi dafee dhufuu Masii gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti cimsee nama amanuu fi nama dhaabbii tolus ture jedha barreeffamichi. Namni kun akkuma Wiiliyaam Fooyin nama bakki jireenya isaas ta'e akkaataan jireenya isaa nama gammachiisuu fi barnoota olaanaas nama qabu ture. Gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nama kana akeekaan isa qabe harka isaatiinis kan isa filate ta'uu ragaan odeeffannoo nama kanaarraa arganne ni heera. Mul'ata ergaawwan barbaachisoo ta'an of keessaa qabu tokko tokko gooftaarraa kan argate ture Hazen Foos. Kanas dhoksaa fi sodaa tokko malee saba Waaqayyoof qooduudhaaf boodattiin deebine jedha barreeffamichi. Inni akkuma Wiiliyaam Fooyitti agarsiifamee ture ejjennoowwan sadii kan sabni Waaqayyoo guutummaatti karaa gara magaalaa qulqullitti samiitti geessu irraa adeemutu itti agarsiifame. Guyyoota muraasa booda dhufaatiin gooftaa akka ta'u cimsee kan amanu ta'uu isaatiin kutaanii mul'ataa ejjennoowwan sadan kana sanatti wal qabsiisu isaaf ifuu dhabuurraan kan ka'e inni gara yaada dogoggoraatti seenaa adeeme. Kunis gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa gaafa akkasii sa'aatii akkasiitti dhufa jechuudhaan ofiifis dogoggora hamaa keessa seenuudhaan saba Waaqayyoos dogoggorsuu isaa itti fufe jedha. Haa ta'u malee hafuurri qulqulluun yeroo adda addaatti deddeebi'uudhaan Hazen Foos dhukkuba balaa hamaa kanatti isa adeemsisaa jiru irraa akka fayyuuf kadhachaa turus isaaf garuu kun homaa tokko iyyuu fakkaatee itti mul'achuu dide. Wiiliyaam Foos uumama isaatiin hafuura of tuulummaa fi namoota kan birootiif immoo ilaalcha gadaantummaa nama qabu ture jedha barreeffamni kun. Kanumarraa ka'uudhaanis waan Waaqayyo itti dubbatu keessaa ba'ee sammuunsaa akka hin hojjenneef cufee jedha. Haa ta'u malee hafuurri qulqulluun ammas mul'aticha haalaan akka inni hubate gara daandii sirriitti deebi'uuf irra deebiidhaan yeroo yoo kennuuf inni garuu mul'ata isaaf kenname kana gara sabaatti dabarsuudhaaf
fedha dhabee jedha seenaan odeeffannoo tajaajilaa beekamaa kanarraa qooddanne. Haaluma kanaan hafuurri Waaqayyoo ammas gara isaatti deddeebi'uudhaan gorsaa barbaachisu isaaf kennaa ture. Kana malees waan itti agarsiifame himuu yoo dide ergaan kun harkaa fuudhamuudhaan gara nama biraatti akka darbuufis isa akeekkachiisaa ture. Haa ta'u malee inni ergaa samiidhaa isaaf dhufe kana fudhachuudhaaf gooftaa isaatiifis abboomamuudhaaf fedha hin qabaanne kunis gowwummaa fakkaateetti mul'ate jedha. Gooftaanis ba'aa mul'ata kanaa isarraa fuudhuudhaan gara nama biraatti dabarsuuf akka dirqame seenaan kun ni dubbata. Ba'aa mul'ata kanaa ogummaa fi dandeettii guddaa kan gaafatu yoo ta'e illee Waaqayyo garuu guddina ayyaana isaatiin mul'ata isa sadaffaa fi baay'ee murteessaa kana nama baay'ee dadhabduu fi beekamtii guddaas kan hin qabnetti dabarsee kennuun isaa immoo addunyaa guutuu ajabjechisiise. Garuu namni mul'anni guddaan kun dabarfamee itti kenname kun ergaa kanaa hamma xumuraatti raawwachuuf of wareeguudhaan Waaqa kanaa fi hojii isheetiin ulfina kenniteettiif jedha seenichi. Waaqayyoo hamma xumuraatti sammuu ishee isa dadhabaa banuudhaan tumsa guddaa isheef taasisuu kan dubbatu seenichi isheenis qajeelfama hafuura qulqulluu hojiirra oolchuudhaaf homaa duuba hin deebine jedha. Akeekkachiisa gooftaa fudhachuudhaafis hubannaa mataa isheetii caalmaatti ayyaana Waaqayyoo irratti of gatuudhaan gooftaaf dabarsitee of laatte jedha. Waaqayyoo nama jabaa ogummaa ofii isaatiitti hirkatu kana dhiisee darbuudhaan nama dadhabduu garuu dadhabina ishee hubachuudhaan ayyaana Waaqayyoo barbaaddattu filachuuf akka jiru irra deddeebiidhaan Hazenfoositti himeera. Kunis jireenya obboleettii dadhabduu garuu ayyaana Waaqayyoo isa hirraafaaf abdattu kanaaf jireenya ishee fi hiikkaa guddaa kenneera jedha barreeffamni kun. Isa Phaawulosiin ayyaanni koo duwwaan si ga'a humni koo dadhabaa keessaan ni mul'ata jedhu yaadatte isheenis jajjabaatte ayyaana Waaqayyoo abdiidhaan eeggatte. Kanaafis amma dhuma jireenya isheetti gooftaa isheetiif amanamummaadhaan hojjette. Haa ta'u malee kun dargaggeessicha yookaan Hazenfoosiin akkaan rifachiise. Erga yeroon isaa darbe ergaan gara isaa dhufes isa dhiisuudhaan gara nama biraatti erga darbe waan isatti agarsiifame himuudhaaf murteesse. Haaluma kanaan beellama qabate. Uummannis ergaa inni himuudhaaf beellamate kana arguu fi dhaga'uu fi walitti sassaabame. Innis shaakala isaa wanta gooftaan isatti agarsiise akkamitti akka dide akkasumas diduu isaatiin maaltu akka dhufu eeggannoodhaan dubbate jedha. Amma mul'aticha nan hima jedhee aggaame garuu wayyoo maal godhu barfateera. Namni duraan aasaansaa akka soogiddaatti mi'aawu kun har'a garuu akka siidaa moofaa ta'ee gogee uummata dura dhaabbate jedha. Dhumarrattis dhiphina guddaadhaan jecha mul'atichaa tokkollee yaadachuu hin danda'u jedhee boo'ee imimmaansaa lolaase. Inni Waaqayyo dubbii isaa raawwateera, mul'atas anarraa fudhateera. Inni deddeebi'ee na kadhateera, yeroo baay'ee si na akeekkachiiseera. Ani garuu isa dhaga'uudhaaf gurra hin kennineef jechuudhaan dhiphina sammuu guddaadhaan qabamuudhaan ani nama badeedhaa ofiin jedhee jedha barreeffamichi. Hazenfoos yeroo sanaa kaasee abdii Kiristoos irraa dhabe haala abdii kutannaa addaa keessa seene. Deebi'ee walgayii warraa deebi'uu gooftaa labsanii irratti hirmaate hin beeku, amantiifis fedhii dhuunfaa dhabe. Amalli inni gama baay'eedhaan agarsiise nama dhibaa'ummaa fi Waaqayyoon dhaga'uuf fedhii dhabuu akkasumas shaakalaa fi dandeettii mataa ofiitti hirkachuu isaa agarsiisu ture. Hafuura qulqulluu irra deddeebiidhaan gaddisiisu isaatiinis qofummaatti hafe. Sammuu akkasiitiin bara 1893tti du'aan addunyaa kanarraa boqochuusaa seenaansaa kun ni dubbata. Waaqayyo gaanfasaa dhadhaa ejersaa guuttatee isa bira darbuudhaan nama biraa dibe. Kunis Waaqayyo bara baraan nama waliin falmaa kan hin hamne ta'uu fi gaafa araarri Waaqayyo namarraa dhaabbate utubaa soogiddaa ta'uudhaan akka hafan seenaa agarsiisudha. Waaqayyo har'as tokko tokko keenyaaf waamicha ulfina qabeessa wal fakkaatu nuuf taasisaa jira. Deebiin keenya garuu maal fakkaata laata? Torban dhufu namni dhumarratti Waaqayyo dargaggeessa beekamaa Hazenfoositti aansuudhaan dibe eenyuun akka ta'ee fi deebiin nama dibamte kanaas maal akka fakkaatu waliin kan ilaallu ta'a. Waaqayyo nama torbanii nu haa taasisu. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo Hope kan guyyaa har'aatiif ni ta'a jennee qophiin nuyi qabannee isiniif dhiyaanne kanneen turan. Ogeessota istuudiyoo mara waliin ta'uudhaan torban nagaa torban eebbaa isiniif haa ta'u isiniin jenna. Torban dhufu odeeffannoo Hope kan biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan jiraadhaa.
jallina yoodoomu yeroo deeggaraan sobaa heddummatte dhugaan immoo lafa kaanarraa dhiibamu shaakala waggoota hedduu inni qabu har'as taana raawwatee hojii sannamme itti fufee majira dammaqaa malee namni waaqaa maal akka ramne amootaaf jireenyi baay'ee miidhagee gartoonni lafa kanaa nagaan jiraatu ammeenyi isaanii waan fayyadu fakkaatus laafuma kanarra qofaa boqotu taasan argaan isaa jireenya isaa dhufu badhaadhummaan isaanii lammatatti hin dhufu toloonni immoo lafa kanarra yoo bo'an sabiitti jireenya haaraatti dhufu abdii qabnaa jabaadhaa gaarii mamtoonni gooftaani jandumarraa himimmaa dhaqaa namni hundumtuu gaafas gaafii hojii isaatii wajjiniin fuula abbaa murtii dura dhaqaa. Yesus imelala cubbuun qabu qormaata yeroo dhiphate abbaa koo maaliif nanista kan jedhu sagalee qofaa dubbate Iyyoobis nama qajeelaa ture beeka garummoo keessummeesseera haala ulfaata imaltuu samiitiif kaadhii gammachuudha inni yoo du'eeyyuu darbee jiraata amootaaf jireenyi baay'ee miidhagee gartoonni lafa kanaa nagaan jiraatu ammeenyi isaanii waan fayyadu fakkaatus laafuma kanarra qofaa boqotu taasan argaan isaa jireenya isaa dhufu badhaadhummaan isaanii lammatatti hin dhufu toloonni immoo lafa kanarra yoo bo'an sabiitti jireenya haaraatti dhufu abdii qabnaa jabaadhaa gaarii mamtoonni gooftaani jandumarraa himimmaa dhaqaa namni hundumtuu gaafas gaafii hojii isaatii wajjiniin fuula abbaa murtii dura dhaqaa. Wanta lafaa qofaa ilaalu nuti immoo abdii guddaa samiirraa qabna biyya sanuuf qophaa'ee san akka laallu gooftaanis dhiyootti samiirraa mul'ata seexanaaf hojjamni hundeedhaan buqqisu warri miidhamanarraa sabni waaqayyoo yeroo dhiyootti gara samiitti barreessu. Jirta yaa obboleessa Baabiloon keessaa ba'uu murteeffatteetta Cakkaa Yordaanos keessaa akkan si gargaaru dhadhaaluu kee irraa qopheeffatteetta Atis maal hojjettaree yaa obboleetti Xumurri lafaa oguu namaa ga'eera Dhufaatiin dhirsa misirroo kan mul'isu taateen hundumtuu raawwatamee dhumeera kanaaf adammaannu hunduu bakka jiru tokkummaadhaan kaanee utuu nutti himamu dhaga'u kan diidaan gowwootaa kan taane kanaaf adammaannu hunduu bakka jiru tokkummaadhaan kaanee utuu nutti himamu
dhaga'u kan diidaan gowwootaa kan taane. Sitti naanna'uun inni mo'ameera. Eega gooftummaa sirratti hin qabu arginsaa dhumeera. Yesus dhiiga isaatiin si bitate sichi garban taatu. Deebi'ee dhufee gonfoo moo'ichaa isa kan si laatu. Lolli hammateera. Jajjabaadhu dhugaadhaan mudhii kee jabeessii hidhaadhu yeroon keessa jirtu kun isaa dhumaati of hin dagatiin dammaqii malee tooftaa diina keetti. Jedhe waaqayyo kakusiif galeera. Kanaaf hin jedhin inni naa galche naa irraanfateera. Dadhabbii keetiif si biraan darbu inni si jabeessa. Humna kee haaressee akka joobira lafa ol si kaasa. Lolli hammateera. Jajjabaadhu dhugaadhaan mudhii kee jabeessii hidhaadhu yeroon keessa jirtu kun isaa dhumaati of hin dagatiin dammaqii malee tooftaa diina keetti. Maqasaaf jedhee ni godhaa waan haaraa. Caallumaan jedhu kan si dhaabatu waaqarraa ka'eera. Har'a dadhabbii kee ilaalanii warri gaa'ii isaanii garuu gaaf tokko ni dinqifatu gonfoo kee arganii. Lolli hammateera. Jajjabaadhu dhugaadhaan mudhii kee
jaabessi hidhadhu yeroon keessa jirtu kun isaanumaati of hin daagatiin dammaqii malee tooftaa diina keetti. Kan bara ulfinni siigaa Waaqni waaqotaa siin hin tuffanne siifis qaba bakka waa'ee kee kanaaf yaadni qabu kan baraati ati sobsumaan isa eeggadhu hanga xumuraatti lolli ammateera atis jajjabaadhu dhugaadhaan mudhii kee jaabessi hidhadhu yeroon keessa jirtu kun isaanumaati of hin daagatiin dammaqii malee tooftaa diina keetti lolli ammateera atis jajjabaadhu dhugaadhaan mudhii kee jaabessi hidhadhu yeroon keessa jirtu kun isaanumaati of hin daagatiin dammaqii malee tooftaa diina keetti. Namnundu ini madrasa garaan namaa gaddaan guutame dubbii gooftaa machaaf tole jedhanii kuluun himnaan hafuurri isaa lafaan fuudhame mee kottaa raaraa nuuf godhii jennee sagaafannaa gara isaatti fuula geeffannee waan ofiin qabuutu cubbutti addan baay'ini guyyaa isaa waan yoo eegganne kaleessa akkas miti wanti gacheerraa mul'atu ammanas cimee hin jabaanne firiin cubbuus misee bakkeetti baafama kan jedhu raawwatee namatti hin fakkaanne. Garuu lafti bu'aa harkatti fuudhatte miidhamna irraas bu'aa cubbuuti gararaa ulfaataa walii isaarraan ga'ee dhaloonni taa'ee qoosa waa'ee lubbuutti uumamuun namoota garuu beekaa akkasiin turre waliif akka gaarii yaadudha. Kan dhiibame samiinis barbaada kan jiru nama waaqayyoon sodaatudha.
kenneera. Guddaan cubbuu godhaa wallaalaan isa boodaan nufuus isarraa badii shaakaleera. Fakkeenyummaa gaarii namni waliisaaf ta'uun jiru hundumtuu jallinatti kaata. Dhiyootti lafti kun gatii cubbuudhaan adaabame galgalaa Sodoomiin fakkaata. Alees akkas miti wanti dacheerraa mul'atu ammanas cimee hin jabaanne. Firiin cubbuus misee bakkeetti baafama kan jedhu raawwatee namatti hin fakkaanne. Har'a garuu lafti bu'aasaa harkatti fudhatte miidhamnerraas bu'aa cubbuuti. Daraaraa ulfaataa walii sararaan ga'ee dhaloonni taa'ee kuusa waa'ee lubbuutti. Uumamuun namootaa garuu beekaa akkasiin turre waliif akka gaarii yaaduudha. Har'a kan dhiibame samiinis barbaada kan jiru nama Waaqayyoon sodaatudha. Waliisaatii lolaasee boqonnaa qabaata jallinni dachee kana dhaalee. Seexanni dhaloota balaa du'aa isaan saaxilee yakkaa wajjin isaan awwaalee. Yesuus saba isaatiif waamicha godhee yoo dargamu dabarsee harkamaatti laata. Garummoo raawwatee lubbuun tokko waluun barbaadu hundumtu akka fayyu jaallata. Alees akkas miti wanti dacheerraa mul'atu ammanas cimee hin jabaanne. Firiin cubbuus misee bakkeetti baafama kan jedhu raawwatee namatti hin fakkaanne. Garuu lafti bu'aasaa harkatti fudhatte miidhamnerraas bu'aa cubbuuti. Daraaraa ulfaataa walii sararaan ga'ee dhaloonni taa'ee kuusa waa'ee lubbuutti. Uumamuun namootaa garuu beekaa akkasiin turre waliif akka gaarii yaaduudha. Kan dhiibame samiinis barbaada kan jiru nama Waaqayyoon sodaatudha. Barratti ciniisuun uumamaa baay'ate ba'anii galuu yoo cimeyyuu abdii nuuf kenneera waraansi cubbuu akka hafu har'a dachee yoo nu dhiigayyuu. Yerusaalem keessaa diinummaan raawwateen argamu leenciif sangaa wajjin sooratu. Gooftaan dubbateera wanti hundumtuu akka haara'u deebi'ees mudaa hin godhatu.
keetiin maamadaaba jaalalli kee anafaadha yoommaan jedhee natti boqota gooftaa garaan kee wanta gatii kee baasu nabaa maalalleedhaa innaati baatee asiin nageesse ammarratti natti dadhabaa iddoo jallisaa kan naqanii baay'eetu jira jiraachuudhaaf utuu hawwanii aanoo gooftaa kotoolan qabu keessaa na fiddee tarree namaa na dhaabbinaanii hin callisuu ani keessa kootu si jedhuuf dhaadhataa amma dandeetti koo siifan kennaa oofudhu gaalataa yeroon si waammadhee kadhata koo anaaf dhageessita galaana yaaddessa keessa baastee jaalala dhaabbita wantan sitti yesu aarsaa galmaa hin qabu raawwadhee siimiin harkaa gudduu galata koo qabadhee ni yaadee. Yesusee kana hunda harka keetiin narra cuuftee duwwaanatti murteeffame gaatii cubbuu isa taa'e qooda koo aarsaa kaffaltee erga sitti godhu gaalee wanti nama morkatu hin jiru siinaan boonaa yeroo maaraa jaalata kun erga fuudhu kaasuu guddaadhe kan nuufe toorisituu na gargaara yoommaan jedhee natti boqota gooftaa garaan kee wanta gatii kee baasu nabaa maalalleedhaa innaati baatee asiin nageesse ammarratti natti dadhabaa iddoo jallisaa kan naqanii baay'eetu jira jiraachuudhaaf utuu hawwanii aanoo gooftaa kotoolan qabu keessaa na fiddee tarree namaa na dhaabbinaanii hin callisuu ani keessa kootu si jedhuuf dhaadhataa amma dandeetti koo siifan kennaa oofudhu gaalataa yeroon si waammadhee kadhata koo anaaf dhageessita galaana yaaddessa keessa baastee jaalala dhaabbita wantan sitti yesu aarsaa galmaa hin qabu raawwadhee siimiin harkaa gudduu galata koo qabadhee ni yaadee. Surat jete, ofi ke bulla rabate, muda sonam baye kesa, kanak kake nama tahu, barba conta kanar kamu, tole lafa unda kesa, akaduk tero talafa, iben nama sepinjemu, devi nama tahu beka. Kaleessa si fuule jettee har'a gargaarsa kennaatu onnee kootu si jajaata yoommaan jedhee
natti boqota gooftaa garaan kee wanta gatii kee baasu nama maalaalleedhaa innaati baate asiin nageesse ammarratti natti dadhaba iddoo jallisaa kan naqanii baay'eetu jira jiraachuudhaaf utuu awwanii aanoo gooftaa fotoodhaan qabu keessaa na fidde tarree namaa na dhaabbeedhaanii hin jallisu ani keessa kootu si jajuuf dhaadhata amma dandeetti koo siifan kennaa oofuttu galata yeroon si waammadhee dhaadhata koo anaaf dhageessita galaana yaaddessa keessa baastee jaalana dhaabdetta wanta sitti yesu aarsaa galmaa hin qabu raawwadhee siimiin harkaa gudduu galata koo kaabadhee mi'aadhee. Eeggachuun gaariidha cal jedhanii gaarummaa waaqayyoo eeggachuun gaariidha waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii yaa lubbuu koo amantiidhaan obsii eeggadhu atisii waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii yaa lubbuu koo amantiidhaan obsii eeggadhu atisii. Rakkina keessa qabaadhu qorumsaas waan hundumaa obsaan baadhu gaaf tokko kan hundumaatti boqota fayyisaan kee gammachuu si fidee dhufa cal jedhanii fayyisuu waaqayyoo eeggachuun gaariidha cal jedhanii gaarummaa waaqayyoo eeggachuun gaariidha waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii yaa lubbuu koo amantiidhaan obsii eeggadhu atisii waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii yaa lubbuu koo amantiidhaan
amantiidhaan obsii eeggadhu atisii. Jaakee gara fannoo tolfuudhaadhu achi ilaaltee tasalee yoon hin deebitu achirraatii madda wanti barbaachisu gooftaa kee amanannaa kee godhadhu. Cal jedhanii fayyisuu Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Cal jedhanii gaarummaa Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsii eeggadhu atisii. Waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsii eeggadhu atisii. Michuu keessa waan hundumaa siif taa'e lubbuu isaa baduutti siif kenne abdadhu inni borii siif dhaabata hin shakkiin inni koo amanamaadha. Cal jedhanii fayyisuu Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Cal jedhanii gaarummaa Waaqayyoo eeggachuun gaariidha. Eeggachuun gaariidha. Waaqayyoo warra isa eeganii hin godha waan gaarii. Yaa lubbuu koo amantiidhaan obsii